Hadda illee dhufee jira hodhufillee madittuu wajjin dhufee jira. Mashallah tabarakallah hadhamu waaw narraa babbareedee jira. Ilifoormii keessaa bahee fataa jedhee dhufee jira. Achiin immoo maandilimsii minaamin mul'ata rimaachis isin yazaara. Akkasuma jedha duubanuma beesodaa barri achiin danteerti. Amma wannan hundaafuu assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtanii bakka jiraattan uummata qaqqaalee isiniin jedha. Hadhamoo akkuma isiniin jedhe madii wajjin dhufe isiniin jedhee jira. Madii jechuun ka waggaa 3 fuutuu irratti idoon dadhabin idoon salacha'amin hojjettee hadha sikkeetaamii taatee jechuudha. Hadha bakka sikkeetaamii jechuun afaan jiraatu maaliif afaan oromoo irratti gadhee maaliif hin qaanne nuti yazaara jechuudha. Hojjettee irratti nama bakka wuxxeetii argatee hadhamoo nuuf qooddee goobasi bakka dubartii jabdu. Anillee dubartii akkasiisan ta'uu barbaada. Duraan akkuma beektan utubii kee kan duraatiin na beektan illee kushiinaa keessa deemee maal godhee kaan godhee utubii viidiyootti cannaqamee waraabuu viidiyoo maalii waraabaa maal godha jedhee mataan na dhukkuba. Garuu akka sedoon ta'e wanuma beekurra namni fakkeenyaaf maaliif yaada kana fidde wanaan jettanii hin arga ijoollee baay'ee utubaroota na ja'a abjala seenee jechuu laalu viidiyoo editing irratti deebi'ee immoo sodaa fuula keessan baasu koomentii sodaattanii dhiisu. Koomentii sodaattanii dhiisnaan machem jechuudha. Namni xurulleen akkuma jiru namni badalleen jira waan ta'eef waan ta'eef immoo sammuu keessan afamansiiftanii waan badallee badamaan taqabbalu xurullee akkuma xuruutitti xuruu bichaan eeginaa ilma namaatirra ilma namaa waan isiniin jedhu hin dhabamu waan ta'eef is sodaatinaa warra sodaattanii yookaan fuulii kee akkami baasaa yookaan immoo maal hojjedha wanni mu hojjettu bakka jechuun kana bakka dandeettiin kee haasaallee haasawuma haa ta'u bakka nama asaamanuu yookaan immoo buleeyyantii waan nama mudaterra yookaan immoo bakka namoonni arrabsinii haymanotii nama hin tuqinii bakka namaaf nama lolchisiisinii waan bada ilma namaatii waan badduu hin dabarsinii bakka saniin booda hojjedhu uumamaan sodaachisu hin jiru waan ta'eef yaa obboleettii qaalee irraan immoo deebi'ee warri utubarootaa jechuudha. Tasfaa muruna hin sodaatina bakka akkuma dura isiniin jedhee baa dubbadha. Anamma duraan akkuma isiniin jedhe kushiinaa keessa nyaata namni hojjetu viidiyoo raabbadhu jedhaa hojjetu iddoo namitti nyaata godhinaan jedhiifaa godha viidiyoo yoo raabbatu akkas idoon ta'e wannuma si mudate irraa yookaan guyyaa hadhaa si mudate keessatti dabarsuu ni dandeettanii. Ani fakkeenyaaf diqqoo biyyaansa ji'a jawoo akka ji'a jaanaaf fakkaatu iddoo utubii jammare. Ta'ullee garuu irraa hin dadhabne dhima naannessaa jira guruuppiillee hiinee maal akkasitti immoo maashaallaadha daddaftanii guuttanii sa'aatillee dafessinii guutaa laayikillee daftanii guuttanii gisee dhiqqishuu keessatti jechuudha. Garuu dadhabbii qabaa hoo sa'aatii qabaattan irratti hojjettanii garuu sa'aatii guutuu idoon ta'in kitti cannaqamuu qabatan moonii ta'uu idoon ta'in maal hojjedha yaanni kiyya maali yaanni ani miidiyaa kanarra dabarsu maali namaaf nama ol lolchisiisu moo yaada akkamii qabadhee dhufaadha malee utubicha manatu maqaa miti. Fakkeenyaaf warri mataa waa'ee mataatiin dhufuu dandeettan waa'ee fuulaatiin dhufuu dandeettanii jechuudha. Isin tolee bakka viidiyoo wanni isin barbaachisu viidiyoodha khalaas kuma wanni isin jedhu hin jiru. Viidiyoo bakka xiraatii diqqoo anama meenatti hima asiin immoo jechuun galgala irraa waraabuu natti tolu maal akka ta'e immoo akka Dubaayitti sa'aatii 2 akkan garuu dogisee bakka galgalaan waraabee guyyaa waraabee das nama jedha maabiraatillee achi carrarrillee maskootirraan naasena warri baay'een utuu birraan barsiis carrarii soqadha jedhanii carrarii bootaa aduu wanni itti jechuudha. Garuu baay'ee tuqaa hin qabu waan ta'eef amma kunuu bareeda. Garuu waan garaa nama nyaattu keessaa barkan viidiyoo kaleessa waraabee amma sagalee irra waraabaa jira. Yaan isin dabarsuu barbaadde yaanni zaaraan tun dabarsuu barbaadde yaada babbareedoo eeti garuu afaan ol keessa jiraatti battabamee jennaan ani immoo hadha sagalee irratti waraabaa jira jechuudha. Garaa nama nyaattu garuu maaliif sodaataa waraabee waan ta'eef ammoo sagalee irratti amma mee wanni isiniin jechuu barbaade jabaadha hojjedha waan irrattu wanni bicha utuu bicha idoon ta'in bakka dubartii wanni jedhaatiin dubartii kam cintuu barbaada. Amma laala warra utubaroota yookaan lafaa diqqoo abirishfaa hadheessu jira mee laala mee dura viidiyoo isaanii duuba deebi'aa laala akkuma dhiikan viidiyoo meeqa nama meeqa laala warra dhaqee kun amma ijoollee lama argamu utubaroota
akkanatti dabarsinee akkanatti hojjedhaa akkas ta'a akkana ta'an illee akkanatti dabarsinee akkuma keessanii kana viidiyoo maal hojjenne jennee cannaqamnaa akkas taana bexaamiti jechuu bakka warra yuutuubar dura dhufe kanneen dura guddate kanneen isaan laala sirriitti jechuudha akkuma kii kana cannaqamanii maal godha akkam godha yaada maaliidha hoo viidiyoo banattanii teettan jechuudha yaan dhima isinii dhufa garuu ol keessa isin jalaa ta'a ol keessoo isin jalaa ta'e sanoo sagalee keessaa jechuudha bareechiftanii sagalee keessaa kaawwanni jettassan deebitanii yoo nettan anama kaleessa waraabee viidiyoo kana woo waraabu yaanni kiyya kan dhufeef sun ol keessa naalaataa ta'e ammatti illee jechuudha beektanii mana arabaa keessa teettanii immoo yaanni keessan buuta dhibba sin jalaa dhaqa waan ta'e garuu dura bakka wanna hojjetu hoddisan waan dubbatu hoddisan sammuu kee keessatti raraarsii goote maal bakka seen yoo taraddaa mana arabaa keessa jira waan ta'e anama akkuma argitan kiinno barriin achiin banaa jira jarri dhufte moo hin dhufne moo ijoolleen nan dhufa moo bakka cinniqqeedhaa keessa kiyyaa daaqaaqu malee haasaa jira garuu chiloota baay'ee kan ijoollee mana arabaa keessa jiru wallahi dandeettii adda addaa kana qabna fuwaarii kanneen fuwaarii jedhama nar laalina caba kana fakkaate maal akka ta'e mooji amma sagalee kiyya andura sagalee kiyyaa hin dhageeffanne beektanii amma dhageeffataa waraabeetu akkasiniin jedhan caba qaboo haasa'u narra hin laalina waan hundaafuu gara dhufetti viidiyoo maanni jedhu dide yaanni kiyya asirratti baay'ee daddabarse garuu amma sagalee irratti waraabee jennaan malee amma diituubiin kaa wallahi amma maasha Allah akkuma kudhan guuttee jirti akkuma kenna sani ifaajjee chaalenjii hojjetanii hojjala bulanii maal jedhanii garuu gizee baay'ee moonii irraa kaasee moonii irraa qonoxxoxe jechuun ani sanii miti chaanaalii kee ka duraa tokko noona beekta Zaaraa Arsii ka jedhu sa'aatii 500 qaba laayik illee 600 qaba viiwillee akkasuma ni qaba sunnaalaa gubannaa mulumaaf jibbe bakka hin barbaadu utuu jedhamu kanaa jedhe bexaam itti na dabbar garuu madii tuubii tana akkuma tasaa ta'e aggaxaanii narra dhufe nageeffa dhingii jedhe ganamuma san ka'ee viidiyoo hojjedhe yoo sin jedhaman tan ganamuma san ka'ee viidiyoo hojjedhe garuu chaanaali san caalaa shosho'aa jira iddoo ittiin cannaqamin iddoo ittiin yaadin fakkeenyaaf gisee san eebaluu hadhe taranyaan wanni bakka canniqna jedhee jechuudha mutaan kibbiisii na ta'e yaan irratti viidiyoo irratti yuutuub irratti hojjedhulee naaf future yoo san bakka viidiyoo gadi lakkisu viidiyoo mijirtu tama duraan gadi lakkisu edaa viidiyoo akkas edoon ta'een chaalenjii bichaa laayikii soquu bichaa maal edoon ta'een edaa faamilii ama giddeetaa fakkaata sanii galee amma warri chaalenjii wajjin hojjettan warri komentii olii kaa'uuf jawaaba illee torna dhageettanii guruppiin telegiraamiin jirtanii woosaappiin iimoolleen dhima jirraa waan kana ta'eef anillee keessa jira waan ta'eef giseessan bakka yaan yuutuubii maal irratti hojjedhaa sunnaaf hin dhufu hadha laayikii meeqa gal maal ta'in akkam akkasidha waan ta'eef amma madii bira deemna warra achi keessa jirtan illee hojjedha rakkoon qabu yaada ዩቱብ በአጭር ጊዜ ውስጥ ብር ከፈለኝ። እንዴት በአጭር ጊዜ ውስጥ ዩቱብ እንደከፈለኝ፣ በምን ያክል ጊዜ፣ ስንት ዶላር፣ በኢትዮጵያ ደግሞ ስንት ብር፣ ግልጹን በደንብ ነግራቸዋለሁ ማለት ነው። ብዙዎቹ ዩቱብ ይከፍላል፣ ዩቱብ ህይወት ይቀይራል። ነገር ግን ይሄን ያክል ከፈለኝ ያለ ዩቱበር እኔ እስካሁን አያጋጥመኝም። የአንድ ወሩ ይለያያል፣ የሁለት ወሩ ይለያያል፣ የሶስት ወሩ ይለያያል። እሺ አሁን የከፈላችሁን ንገሩን። ስለዚህ እኔ ደግሞ በትክክል አሁን ላይ በሁለት ወር ውስጥ ሞኔታይዝ የሆነው 2 ወር ሆኖታል። በሁለት ወር ውስጥ ስንት ብር እንደሰራውና ስንት ዶላር እንደከፈለኝ በኢትዮጵያ ደግሞ ስንት ብር እንደሆነ በግልጽ በትክክል ነግራችኋለሁ ማለት ነው። ቪዲዮውን እስከ መጨረሻው ድረስ መከታተላችሁ እንዳት Kina madii akkuma dhageettan dooraalis nama afoo keenyatti bitittin goota jirti argitanii dhugaa rabbi sagalee akkuma dura sanan jedhe silkii biraatiin waraabee maal akka ta'e moojii olitti naa ufuu didee rakkoon qabu naa taraddaatan jedhee yaada dhaqaatiin yuutuubii isii jala seenaatiin laalaa wanni isiin daddabarsite illee maaliif akka jajjabaattanii kan irra caalaa warri yuutuubii hojjetaa jirtanii jajjabaattanii hojjajjabeessinee jechuufi isillee yoo mana arabaa keessa teesseetuma kana hojjette garuu isi waggaa sadii lifaatii waggaa sadii induraate edoon iti ji'a sadii hojjenne uuf jennee dhiifna hin dhiifne jechuudha tasfaa irraa murre waan baay'ee wanna maallaqa achirrallee argatte kanaan godhe kana maaliif ammoo asii galallee asitti deebi'u odoon ta'in silkii kennuu akka qabanneetuma deemnaa omaa bakka viidiyoo waraabdan waayifaa sun hin barbaachisu waraabdaniituma lafa keettanii attaa mana waayifaa illee deemtanii gad lakkistanii ijoollee baay'ee ageeffataa turtan viidiyoo hojjedhee ka'ee
boota waayifaa deemee boota gana sa'aatii ganaa deemeetiin viidiyoo keessatti gallakkifadha maal jedhanii dubbatanii sinillee akkas godhuunii dandeettan jechuudha. Jajjabaadha obboleeyyan tiyya qaqqaalii oonu sin sodaachisu duubatti sin deebisuun tasfaa sin mursiisuun jiru laala harka sinidhaa jiraatitti maashaallah jabaadha siniin jedhaadha. Garuu akkuma argetti immoo ijoolleen baay'een wanni jettanii bakka goobazidha editingiifi yookaan akkaataa itti hojjettan wajjaa hin barbaadan garuu akka itti hojjettan wallaaltan akkuma anaa jechuudha. Ani immoo xiqqishuma isii turra naa galee xiqqishuma naa galte san immoo xiqquma isinii qooduu barbaadite yaa obboleeyyan tiyya qaqqaalee waa'ee editing illee afaan oromoo afaan amaaraatillee ni jira. Afaan keenyallee ni jira afaan oromootillee akkaataa viidiyoo editii ittiin godhan jedhaate sarchii dhabaafadha waa'ee yuutuubii barnoota waa'ee yuutuubii hojjettan takkaan walla suuta jettanii dhageeffatanii biyaansi ji'a tokkotti fudhadhaatiin baradha. Ani illee barannee sun wajjin baradha garuu xiqqishuma gabeek haayilii akkasanii ta'an fakkeenyaaf madiini guyyaa sana galgala gaataamii ta'e natti dhufe viidiyoon isin dhufnaan dhageeffadhee sirri misittee dhageeffadhee garuu yuutuubii kana baay'ee hoggaa baay'ee hojjechuu barbaada garuu gaafii sammuu kiyyaati maal irraa argatanii maaliif akkana ta'anii eeshumaa nyaatanii dhugan akka viidiyoo kana akkanatti gallakkisanii akkana fataa jedhanii jiraatan maali rakkee wanni isaanii fakkeenyaaf kan duraan nuti baroota eenyu laaltoonaan jettan mucachii jiitii kiyyaa jechuudha. Ani maqaan namaa waan qabatan baxaamitti ilaala isaan jechuudha. Bakka gisee tokko birrii yuutuubii kanaatiin akkana taata malee maal qabda maal jettiin indii yuutuubiin birrii namaa hin kafalaa jedha bakka biyaansi waggaa meeqa waggaa torba ol oddesaan laalu jammare oddesan yeroo yuutuubii banee anaadha mana arabaa keessa hin jiru jechuudha. Akkuma isaa sikkeetaamii ta'an kana indee sikkeetaamii ta'uu danda'a. Nagayaatti isiniin jedha kinoo harka